Ashama harka fuunee akkam jirtan daawwattoota chaanala YouTube Hussein Official gaa akkaataa messenjera keessan xalafamuu isaa haala itti ilaalatan namni biraa yoo messenjera keessan xalafeeraate haala kamiin akka baruu dandeessanu ofirraa balleessuu dandeessanu isin barsiisa jechuudha. Messenjeraa fi Facebookii namni yoo xalafeeraate akkaawuntii keessan messenjera Facebookii xalafechuun bilbila keessan guutummaa isaatti namni isin to'achuu danda'a jechuudha. Kana jechuun messenjerri bilbila hundaan akka Telegiraamii, WhatsAppidhaan waan wal qabatuuf waan walii wajjin deemuuf Facebookidhaa fi WhatsAppidhaaf Telegiraamii kanneen akka messenjeraa yookiin Instagram jechuudha. Messenjeriin kanneen kana hunda ol keessatti of keessatti qabatee deema jechuudha. Messenjera tokkotti xalamna namni bilbila keessan guutummaa isaatti isin to'achuu waan isin namaa waliin dubbattan akkasumas waan isin haasoftan hunda dhaggeeffachuu danda'a jechuudha. Bilbila keessan hunda isaa keessa isaa to'achuu yookaan laaluu danda'a jechuudha yoo kana isin xalafeeraate. Kanaafuu bakka takkattan messenjera keessa yoo namni xalafee jiraate haala kamiin akka arguu dandeessanuu fi ofirraa balleessuu dandeessanuun isin barsiisaa jechuudha. Viidiyoo kana keessatti kan isin agarsiisa namoonni chaanala YouTube kootiitiif haarawaa taatan namoonni chaanala YouTube kanaatiif haarawaa taatan gaa subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jecha akkasuma viidiyoo kana yeroo dhaggeeffattan laayikii tuquu hin dagatinaa. Laayikii tuquun hamilee guddaan namaa kenna akkasuma faayidaa guddaa waan qabuuf laayikii gochuu hin dagatinaa. Isinirraa waan takka isinirraa hir'isu viidiyoo dhaggeeffattu laayikiin tuqxan waan ta'eef akkasuma yeroo viidiyoo dhaggeeffattan mee laayikii si'a takka tuquu hin dagatinaa. Barnoota hedduu chaanaalii koo jala jira jalagala irraa baradhaa isiniin jira. Bakka viidiyoo kana yookaan watta YouTube koo jala galtanii barnoota waa'ee bilbila keessanii wal qabate waa'ee TikTokii, waa'ee Facebookii viidiyoolee baay'ee jalaa argattu jechuudha jala. Kanaafuu jalagala irraa baradhaa isiniin jira. Gara viidiyoo waliin deemnaa nafaana tura hundi keessanii. Messenjeraan isin to'achuudha. Messenjera namni hin beekne jirtanus namni hin fayyadamnes hin jirtanu. Kanaafuu eega fayyadamaa jirtanii bilbila keessarraa appii messenjeraarraa eega seentanii messenjerraa haala kanaa yeroo isin banu ganjallaa miinuu bakkeettu kana tuqaa sadi ganjallaa jirtu ni tuqxu. Sana booda eega haala kanaan tuqxanii siitingi bakkeetti kana keessanii seentu jechuudha. Siitingi irra geessentanii haala kanaa isin banaa ola xaa'uudhaan haala kana yoo laxoftan innas irratti yoo dhiqata peejidhaa fi Facebook qabaattan Facebook akkaawuntii 2-3 yoo qabaattan irraan gadee kaasanii baasaa jechuudha. Facebook akkaawuntii 2-3 yoo qabaattan akkasuma haala kanaan yeroo isin baase ola xaa'uudhaan maal gootu irraa olee kanatti suuteettanii ola xaa'uudhaan gaa private safety bakkeetti kana irra gattuqxu jechuudha. As keessaa private safety bakkeetti tuqnaan keessa eega seentanii haala kanaa isin baasaa jechuudha. Haala kanaa yeroo isin baasu where your login bakkeetti kanarra gattuqxu yeroo takkaaf eenyutu akka seenee jiru eessarraa akka seenamee fi eenyutu akka seenee duraan haala kanaan hin baasu hamma biyya kamirraa akka isin jirtanullee isin agarsiisuu danda'a. Akkasuma namoota eenyutu biyya kamirraa akka namni akkasuma messenjera keessan seenillee isin agarsiisuu danda'a jechuudha. Haala kanaa asirra tuquudhaan naannoo jirtanu baruudhaan naannoo messenjera keessan seename baruu dandeessu jechuudha. Asirra tuqxanii fakkeenyaaf as keessatti namni seenee jiru hin jiru kan koo maaliif anumatu Facebookidhaan seenee jira. Facebookidhaa fi messenjera qofaa jechuudha kan koo amma inni jiratti agarsiisu kun maqaa bilbila kan Facebook kootiiti. This device keetti kun messenjeruma bilbila irratti fayyadamaa jirudha. Inni tokkoffaa kun mallattoo samaa kanaan kakaa'u kan keessan jechuudha. This is device jechuun bilbiluma keessan kan isin harkaa qabdanu maqaa bilbila keessaniitiif messenjera kun. Kanaa gadi yoo kabraa jiraate kan nama biraa irraan gadee kana yoo jiraate kun kan nama biraati jechuudha. Kan nama biraa maqaa bilbila nama biraa irraan gadee kana jiraachuu danda'a kan keessan kompiitarri nama biraa irraan gadee kana yoo tarreeffamee jiraate namni biraa messenjera keessan seenee jira jechuudha. Kanaafuu gabaabumatti eessarraan akka seene asumatti arguu dandeessu. Amma fakkeenyaaf Facebookiin koo eessarraa akka seene haala kanaan naa tarreessee jira jechuudha. Kanaaf isin yoo Facebookiidhaan wal qunnamee jiraate Facebookii keessan haala kanaa isin baasa. Yoo bilbilli nama biraa irraan gadee kana jiraate garuu of keessaa balleessuu qabdu jechuudha. Bilbila nama biraa irraan gadee kana yoo tarreeffamee jiraate. Kanaafuu yoo ofirraa baasuu barbaaddan fakkeenyaaf bilbila nama sanarra yeroo isin gattuqxan haala kanaa isin baasan nama fageenya irraa seenee yoo jiraate namni biraa irra gattuquudhaan logoutii sidiimtu kana yeroo isin gootan logoutii keessaa ta'a jechuudha. Ganjallaa kana logout yeroo ka'ettu kana yeroo isin si'a takka tuqxan ammallee logout jedhee isin gaafata. Logout keessaa gootu jechuudha. Kana yoo akkasuma akka seene kun bilbilli nama biraa ta'e kaas keessa jiru kun maqaa bilbila nama biraa yoo ta'e jechuudha. Logout keessatti kaatuquudhaan keessaa balleessitu jechuudha. Amma kun Facebookiin kun waan ta'eef isin balleessuufanii miti isin agarsiisuuf waan ta'eef yeroo isin logoutii keessaa gootan keessaa badaa jechuudha kan keessan. Kanaafuu karaa sirrii ta'een messenjerii keessan xalafamuusaa haala nama isin agarsiise kanaan messenjerii keessan eessarraa akka seename naannoo kamii irraa akka namni seenee nama seene sana maqaa bilbila isaa argachuu dandeessu jechuudha. Haala amma isin agarsiise kanaan.
Haala kanaan laalaatti fayyadamaa isiniin jedha. Akkasuma viidiyoo lammaffaa irratti immoo feesbuukii akkasuma namni yoo xalafeeraa ta'e haala itti baruu dandeessanuun isin agarsiisaa jiru. Viidiyoo lammaffaa keessatti feesbuukii isa yoo namni xalafeeraa ta'e haala kamiin akka arguu dandeessanuu fi ofirraa balleessuu dandeessanuu isin barsiisa. Namoonni akkasuma akka feesbuukii viidiyoo isin waraabu isin agarsiisuu barbaadan yoo jiraatan komantii irratti viidiyoo isaanii barbaadanii barreessaa viidiyoo isaa akkasiin hojjedhu barbaadan feesbuukii illee akkaataa nama xalafee jiru of keessaa balleessuu namoonni feetan komanteetti naa barreessaa isiniin jedha. Viidiyoo isin qopheessaa haala kanatti fayyadamaa. Viidiyoon kun akka namoota hedduu bira ga'u laayikii fi sheer gochuu hin dagatinaa. Barnoota viidiyoo kanaa ta'e waa'ee bilbilaa wal qabatirraa waan isin galle hojii ta'e komanteetti gaafadhaa. Barnoota dabalataa argachuudhaaf sabaskiraayibii godhaatii nu hordofaa isiniin jedha. Galatooma.